Naannoon Oromiyaa qabeenya guddaa fi beekumsa qabu waliin utuu beekonnaa ammayyaa addunyaatti gadi baasuuf carraaqqii jabaarra jiraatu bu'aaleen qorannaa qonnaa Oromiyaa ceesuuf waggaa waggaan taasifamu hojii malee hafam. Hayyoonni waliin ta'uun mana maree tiraansformeeshinii qonna Oromiyaa ijaaruuf wixineen kaanis daandii furmaataa kaayyeffatame ta'utu dubbatama. Waan baay'een hin jalqabamu Oromiyaa keessatti harca'ee afaa kontiniitii hin qabu kan jedhu waan ka'aa tureef. Kaawunsiliin kun iddoon itti hawaasni ta'es akkaataa inni itti hundaa'es dhimma kana sistiin gochuudhaaf itti fufiinsa hojii jalqabnee kana galmaan ga'uudhaaf institushinaalaayizd akka inni ta'u barbaadameeti. Sekretaariyaatiin waan nu kanaas kan inni qorannoo qonnaa akka deemu kan godhameef relaatiivilii institushiniiwwan qabnu keessaa tarnooverii jiru wajjin ol qabate sentirii beekumsaatis waan ta'eef. Wantoota kana hawaasa yoo godhe achi yoo ta'e dabalataan akka fookaal institushinii tokkotti sarbu gochuu danda'aadha malee guutummaa guutuutti hojii achitti hojjetama jechuudhaaf miti. Erguma jalqabnellee waan kana hordofuu wajjin ol qabatee bu'aan jiru achi ta'uunsaa relevant kan ta'ullee qabu sanuma kan jedhu sanan kaasa. Qabeenyi beekumsaan dabaalamu bu'aatu argama. Qonni Oromiyaas biyyoo fi bishaan qabu giddu gala taasifachuun inishiyeetivoota eegale daraan babal'isu biiroo fi seektiraalee qonnaa qofa osoo hin taane mana mareetu barbaachisa kan jiran hoogganaan biiroo qonni Oromiyaa obbo Abarraa Warquu ce'umsaa qonni Oromiyaatiif jedhu. Qonni Oromiyaa ceesuudhaaf dhimmoonni gurguddoon barbaadan maalinni kan jedhu kan utubaawwan torba jedhame sana wanti sentar goone irratti marachuu danda'u jiraatu isa kana jiru. Kaawunsiliin kun ganaa utuu qoratamee itoo deebi'amee ilaalamee inni jedhu sun kan ka'ee jira. Kaawunsiliin kun akka hundeeffamu ka'umsa waan ta'e ce'umsa qonna Oromiyaa jedhamee kanaan dura mari'atamee rakkoon qonna keenya ce'isuudhaaf fudhata maalinni kan jedhu sadarkaa yaadaatti achirraa darbee dokumentii qophaa'ee agirikaalcharaal tiraansformeeshinii Oromiyaa kan jedhu kun. Inishiyeetivoowwan gurguddaan achi keessaa dura ta'anii gara hojiitti ba'anii hojiirra oolaa jiru. Garuu mora caalaa inishiyeetivoonni adda ba'an kun ce'anii gara barbaadametti deemuudhaaf piilaariiwwan torban sun riyaalaayizd ta'uu qabu kan jedhudha kan dhufe. So isa kana seektara tokkoon qindeessu waan hin danda'amneef. Qooda fudhattoonni as keessatti gahee isaanii bahuutu irra jiraata waan ta'eef kaawunsiliin kun ijaaramuu danda'u irra jiraata kan jedhu ka'umsi kaawunsilii kana. Hojiin qonnaa hanga qonnaan bulaatti ogeessotaan deeggaramuun imaammata mana maree haaraa ta'uu qaba kan jedhame marii daballii mana maree tiraansformeeshinii qonnaa tibbanaa irratti humni namaas gahaa ta'uu qabas jedhameera. Riifoormii institushinii godhamee humna namaa kana baachuu danda'u ekspertii kan kana gaggeessuu danda'uuf. Irra deemee karaa ittiin ijaaramuu danda'uuf cimsuu danda'amu as keessattitu yaadame ilaalii tokkos ta'ee jira waan ta'eef jedheetani. Mootummaan naannoo Oromiyaa qonna Itoophiyaa guutuu utubaa jiraachuu kan himan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa mana maree tiraansformeeshinii qonna Oromiyaa haaraa hundaa'aa jiruuf aarsaa yeroo faayinaansii fi waan biroos dabalatee akka hawaasa baadiyaa guutuu bulchaa jirruutti of ilaaluu qabna jedhaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa qonnaan bulaati. Kanarratti konfiyuuziniin jiraachuun irra jiraatu jechuudha. Namni mootummaa qonnaan bulaa horse bulaa miti jedhu yoo jiraate hojii isaan beeku jechuudha akka keenyatti. So hojiin keenya bajata qabnu humna namaa qabnu waan qabnu hunda yeroo qabnu hunda qonnaa bulaa fi horse bulaa faan waa wal qabatu jiruuf jireenya baadiyyaa faan waa wal qabatu irratti dhangalaasna jechaadha. Barnootas yeroo jennu fayyaas yeroo jennu. Daandii yeroo jennu bishaan yeroo jennu hundumtuu giddugaleessa kan qoratu qonnaan bulaa fi horse bulaadha. Kanarratti konfiyuuziniin jiraachuu irra jiraatu jechaadha. Ganama kana nama tokkotu ani ilma qonnaan bulaati jedhe Shimallisis ilma qonnaan bulaa natti fakkaataa jedhee dubbate. Achumaan ani immoo ani qonnaan bulaadhaan jedheen inni ilma qonnaan bulaa ta'uu danda'a ani qonnaan bulaadha. Sababni isaa hojiin keenya hojii qonnaan bulaa horsiisee bulaati. Kanaaf Oromiyaa irratti seerri hojimaanni qabeenyi yeroon qonnaa fi qonna faan waan wal qabatuuf jireenya baadiyyaa faan waan wal qabatuuf hin oolle faayidaa tokko iyyuu hin qabu.
mana mare transformation ikonno romia yero gababa boda ragaw olantum manso chosof wada kangalan president imbulchin samotum mana anno romia bushmalis abdisa manni mare chaundaw yero arifachisa keisat gara hojit galan akka sektara qonna jalatis ilallamu inqabun nanno anga gandat gegesto nijran gamanuma dimmo akqaban akekachisaniru properly namnu ongo chuqabechara bulchiton uji kan namabrat ugesat mal malitin ifnu yechal biron qonna cluster qonna Kesteru ni jiran, ujisan itu juga. Nufis ujikan nyawan tev, akasit kabarnya, dia garun rojrata.